irra qulqulleessa. Kana addunyaa irratti si arguu gaafadha irra karaa keetii ta'uu baay'ee akka kiyyarraa uumina jalqabaati irra uummata kiyyarraa jechuudha. Kanaafuu akkuma reefuu siin jedhe sanii uummataan yookaan immoo siyaasaan waa yeroo sanii wal qabatu konseptiidhaan wal qabatu siin jechuu barbaade. Okay, baay'ee gaariidha. Eshi Muhammad kiyyarraati mee suuraa jaakuu afuritti na deebi'iti. Ani immoo uummata kiyyarraati isa jalqabaa jedhuun agarsiisa akka amma taswiira ammaa baasiti. Suuraa Isa Arabiffaa okay isa Arabiffaa irraa baasee agarsiisu tafsiirarra. Laakki akkuma amma Oromiffa baastetti suuraa ja'affaa lakkoofsa 14 irraati Muhammad an uummata kiyyarraa yookaan warra Quraayishoota irraati isa jalqaba amanedha kan jedhu na agarsiisee ajje. Baay'ee gaariidha. Ja'a 14tti? Ja'a 14. Okay. Gubbaa isaarraa dubbisnaa. Eshi. Gubbaa isaarraa jalqabu marrayyuu eshi hin dubbisna gubbaarraa kaasnee sila rabbiin uumaa samiif dachii inni kan nyaachisu hin nyaanne ta'ee alaan gabbaramaa tolfadha. Ani jalqaba nama rabbiif bulee ta'uuttiin ajajame. Mushrikoota irraas hin ta'in jedhameera. Hayyee. Yaa ergamichaa mushrikoota warra waan akka sanamaa fi kan kana fakkaatan rabbii wajjin gabbaraniif sila ani warra bilbilame. Eshi rakkoon qabu abshir rakkoon hin jiru. Eshi yaa dhiifama. Yaa ergamichaa mushrikoota warra waan akka sanamaa fi kan kana fakkaatan rabbii wajjin gabbaraniif sila ani rabbii gaditti tumsa biraa kan isa gargaarsifadhuuf tumsa irra barbaaddu godhachuun yaadamaa jedhe. Inni isa fakkii wahiitiin malee samii fi dachii uumeedha. Gabroota isaa irraa abbaa fedhe ni soora. Gabroota isaa irraa eenyuun isa sooru? Eenyuun isa sooru? Inni gabroota isaa irraa dureessa. Gabroonni immoo gara isaa haajamu jedhe. Yaa ergamichaa ani gooftaan kiyya uummata kana irraa jalqaba nama rabbiif butamee ta'uu na ajaje warra waan biraa isatti qindeessu ta'uu irraa na dhorgeera jedha. Allahu akbar. Hayyee baay'ee gaariidha. Asirratti yaada lama nu badhee tokko warra nu badhe maalinni Muusaanii uummata kiyyarraati ani musliima jalqabaa jechuusaa. Muhammadis uummata kiyyarraati musliima jalqabaa jechuusaa yaada lamatu jira. Haa ta'u baay'ee gaariidha. Kan hubadheera. Kanaaf islaamummaan warra jalqaba amananii Musee saba isaa keessaati Muusaa ta'uusaa hubadheera. Islaamummaan isaan dura hin jirtu jechaadha. Akkasiini? Islaama miti kan amma haasawaa jirru karaa kiyya. Waa'ee islaamummaa osoo hin taane waan musliimaa haasaa jirra. Aga ammaatti waan islaamummaa hin dubbanne nuti. Kan aga ammaatti boqonnaa natti fiddellee kan quraanii dubbatullee waa'ee islaamaa osoo hin taane waan musliimaati. Eeshi baay'ee gaarii. Mee musliimummaatti namni musliimummaatti dhalataa kan jedhu fidiin agarsiisi gash. Akka ajaa'ibaatti si agarsiisan. Yes. Okay, baay'ee gaariidha. Mul'ata yaada boqonnaa 30 lakkoofsa 30 irratti akkas jedha. Yaa Muhammad karaa haqaatti dabuun fuula kee diiniif sirreessi. Uumaa rabbii ishee inni irratti nama uumu qabadha. Uumaa rabbii jijjiiruun hin jiru. Santu amantii qajeelaadha. Garuu irra hedduun namoota hin beekanii jedha. Akkana jechuun maal jechuudha? Ibsa isaa sirriin na duukaa hordofii. Yaa ergamichaa siifii warri waliin jirtan amantii hunda dhiisuun gara diinii rabbiin itti si deebisetti fuula keessan deebisa. Innis diinii islaamaa kan irratti rabbiin ilma namaa uumedha. Diinii islaamaa kan irratti rabbiin ilma namaa uumedha. Uumaa rabbii jijjiiruun hin jiru. Garuu irra hedduun namaa akka diiniin dhugaa isa ta'e hin beekan malee diiniin sirriin kan jallinni keessa hin jirre isumaa jedhu. Hadiisa yoo barbaaddes hadiisa illee si garsiisa. Hadiisa illee si garsiisa yoo barbaadde. Yaada lama dubbatte. Silaa ani islaamummaarraa dubbachaa hin jiru. Amma islaamummaarraan dubbachaa jira naan hin jenne musliimummaarraa dubbachaa jira jettee miti reemma sila. Akkasumaan jettee. Inni reefuu musliima kan reefuu dubbachaa turre. Kan amma dubbisne ammoo islaama.
Islaama naan jette. Kanaafuu namni yaa musliimummaa irratti dhalata kan jedhuu fi diina agarsiisiin siin jedhu buleessa ko. Maaliif jarri musliimummaa jalqaba musliimotaati. Museeni jalqaba maal jedhe? Ani jalqaba saba kiyyarraa yookaan qomoo kiyyarraati musliimaa fudheera. Ani amanaa jalqabaati. Mu'umina isa jalqabaati jedhe Museen. Akkasiimi? muumina isa jalqabaati jedhe. Muumina isa jalqabaati jedhe. Baay'ee gaarii. Amma ni maalan barbaade yeroo baay'ee isinii maal jettani namni irratti dhalata musliimummaa kana irratti. Isa booda namni dhufee akkas jedhe. Dhiifama naa godhe. Dhiifama naa godhe. Musliimummaa yoo dhufte. Okay, ila jalqaba irratti ati waan lama waan garaagaraa dubbataa jirta. Sirriitti na qalbeeffadhu. Waan lama waan garaagaraa dubbataa jirta. Waan lamaan kana sirriitti gargar baasuutu sirraa eegama. Yoo duraan hin beekne baradhu rakkoon qabu. Islaamaa fi musliimummaan kun yoom jalqabeen siin jedhesh. Rakkoon qabu yoom akka jalqaballee asumaan siif sirrii na dhaggeeffadhu. Wanni kun waan lama garaagaraati. Inni tokko islaamaa, inni tokko musliima. Islaama jechuun amantiidha. Argitee? Islaama jechuun amantaadha. Amantiin kun amantaa namni irratti dhalatudha. Si gala miti? Amantaa namni irratti dhalatudha. Anis, atis, innis, isiinis, isaanis hundi isaaniiyyuu islaamummaa irratti dhalatan. Maaltu irratti dhalata? Maaltu? Namni yeroo dhalatu kan irratti dhalatu islaamummaa irratti. Eesh fidii nu agarsiisi ka kun islaamummaa irratti kan si garsiisan ga'e. Kan musliimaa jennaan jetteem silakkoo maal naan jetteeti? Kan islaamaa siin jedheen. Islaama siin jedheen. Ayyee islaamatu amantiidha moo musliimummaatu amantiidha? Islaamatu amantiidha. Islaamatu amantiidha. Hayyee baay'ee gaarii. Islaamatu amantiidha. Islaamatu amantiidha aniree? Eeshi ani baay'ee gaariidha. Okay islaamni amantiidha. Kanaafuu namni islaamummaa irratti dhalataa nuun jettani moo nuun hin jenne siin? Jenneerra. Jettaniittu baay'ee gaarii shaayee. Okay edda kana ta'eeti ani jalqaba saba koorraati Museen maal jechaa jira Muusaanii ani saba koorraati nama jalqaba amanedha jechaa jiraami? Nama islaama hin jenne garuu inni musliima jalqabaati jedhe malee islaama jalqabaati hin jenne. Islaama jalqabaa eenyure? Waan kana si jalaa wadhee la sirriitti yoo sirriitti na hubatte deebii kiyyallee sii galaa gaaffii natti gaafatteef illee deebiin argatta. Islaamni amantaadha. Sirriitti siif galu. Islaamni amantaadha. Namni gaafuma dhalatuyyuu jalqabuma gaafa dhalatuyyuu namni kamuu islaamummaa irra dhalata. Ebelu wanni jedhamu hin jiru. Hundi namaa kulliin namaa jalqaba aga dhumaatti inni dur dhalatellee inni gala dhalatullee islaama ta'ee dhalata. Tokko naa jedhi naa qabi sirriitti isa kan. Musliima immoo si galee musliima kan jedhaa yeroo immoo sidha si mataa keeti. Gaafa dhalatu islaamummaa irra dhalatta eega of barte eega of barte waan ati itti hojjettudha. Muslima kan jedhamtu ati eega of barte yoo karaa rabbiin irratti si uume sana karaa rabbii tokkichaa karaa nabiyyii ergamee ordoftee yoo deemte ati muslima itti fufteettaa jechuudha. Yoo ammoo yoo cuuphamtee yookaan kiristaana taate yookaan laga buutee waaqeffataa taate yookaan gamana deemtee silsaa siddistii taate yookaan amantaa feete qabattee yoo deemte ati muslima hin jedhamtu. Islaamummaa irratti dhalatte sanillee kaaddeetiin jirtaa jechuudha. Kanaaf islaamummaan fedha keetiin osoo hin taane fedha rabbiitiin irratti dhalatta. Nan xumura aandee daqiiqaa tokko qofa. Islaamummaan fedha keetiin osoo hin taane fedha rabbiitiin irratti dhalatta. Achi booda ammoo muslima ammoo fedha keetiin taata kiristaana fedha keetiin taata waan feete fedha keetiin taata jechuudha. Baay'ee gaarii. Amma Muusaan muslima ture mire amantaa islaamummaa kana fudhatee muslima ture. Islaama ta'e irra dhalatee achi booda immoo rabbiin wahii itti buusee yookaan ammoo ergaa itti kennee karaa Jibriiliitiin ergaa rabbiin itti kenne fudhachuu qofa miti fudhatee hojiirra oolchuu isaatiin muslima jalqabaata yookaan ammoo muumina jalqabaata. Maal ture amantiinsaa? Yeroo jettu? Amantiin Muusaa maal ture? Yeroo kam? Akka suuraa 743 gaafa ani isa jalqabaati warra amanirraa gaafa jedhu amantiin isaa maal tureen siin jedhe. Amantiin isaa islaama ka. Good baay'ee gaarii islaama. Okay. Eshi islaama. Okay. Nam tokko immoo islaama ta'ee waamamuudhaa fi harkaan islaamaa hojiirra oolchuu qabaami? Kun isa dhalootaa osoo hin taane
dhalotaan osoo hin taane ilaal wanni sirriitti si galuu qabu inni reefu sitti meen ka'e islaama kan taatu islaamni dhalootaan ati taatu arkaanaaf minaaminiidhaan osoo hin taane rabbitu fedhee irratti si uumaa siin jedhe eega rabbiin irratti si uume booda ammoo ati of bartee eega hubadheera Muusaan musliima jedhamee waamamuudhaa fi harkaana islaamummaa yoo hojiirra oolche moo yoo hojiirra oolchine kan musliima jedhamee waamamu. Gaaffii bareeda. Okay, arkaana islaamaa kana eenyutu nuu hime karaa kiyya? Eenyutu nuu hime waa'ee arkaana islaamaa? Kanaafuu isin jedhame harkaana islaamummaa kana sheeraa kana kan fide Muhammadimi. Goobez. Nabi Muhammad shari'aa Musee fidammoo shari'aa ofii isaanii rabbiin isaanii kennee fidan. Baay'ee gaarii. Kanaafuu shari'aa Muhammadii fide kanaanii Muusaan isa keessatti hin dubbanneemi? Ittiin bulaan turreemi? Hojiirraan oolchineemi? Eshi, hayyee gaaffii ati gaafatte kanaaf deebiinsaa boqonnaa shanaffaa yoo Quraan of biraa qabaatte lakkoofsa 49 irratti deebiinsaa sirriitti lafa kaa'amee jira. Rabbiin waan jedhu banee si garsiisa hin barbaadda? Eshi, baay'ee gaarii. Ammas gaaffiin koo ifadha. Harkaana imaanaa kana nam tokko ifadha eeyyee isa hojiirra oolchine taanaan nam tokko islaama ta'uu hin danda'a hin jedhe. Yookaan hin danda'a yookaan hin danda'u. Okay, eshi. Gaaffiin kee by the way, gaaffiin kee gaaffii sirriidha beeki. Gaaffiin kee sirriidha. Sirriitti yoo na hubatte garuu ani si ibsa. Okay? Arkaana islaamaa kan fide eenyu? Arkaana islaamaa isa nuu hime kana eenyu nuu hime? Nabi Muhammad alayhi salaam. Arkaanni islaamaa kan Museedhaa kennameefi kan Nabi Muhammadii kenname waan garaa garaati. Rabbiin Quraana isaa keessatti hunda isaaniitu likullin jaalna minhum shir'atan wa minhaaja. Bismillah shanaffaa lakkoofsa 49 irratti hunda nabiyyootaatiifu seeraa fi barsiisa mataa isaaniif kennine jedha. Kanaaf kan Nabi Muhammadiif kenname alayhi salaatu wassalaam seera ummanni bara Nabi Muhammad ittiin bulanidha. Museedhaafis seera shari'aa yookaan ammoo arkaana ummanni bara isaa ittiin bulatu kennamaafi jechuudha. Kanaaf kan Nabi Muhammad alayhi salaam mee maaltu kennameef natti hime? Kan Museedhaaf kennamee fi kan Muhammadiif kenname iddoo isaan wal tokko ta'anii warri kun lamaan islaama jedhamanii iddoo isaan itti waamamanii jechaadha si galte kana barbaade shi Museedhaaf wanta kenname seera kennameef sana shari'aa kennameef iyya meeshee dubbadhuuti waan bareeda Museedhaaf kan kenname kitaaba kennamee fi kitaabni kennameef kitaaba Tawraat jedhamu kenname kitaaba Tawraat kennameef sana keessatti fiihaa hudaa wa nuura qajeelumaa fi akkasumallee ifnana kan qabutu isaaf kenname kitaaba sanaan keessatti amma wanni hundi isa keessa jira jedhee rabbiin nu himeetiin jira ammoo arkaanni islaamaa bara nabiyyillah Muusaa alayhi salaam isa kana jedhee rabbiin nuuf hin himne ammoo hunda isaaniituuf immoo seeraaf barsiifni kennameera jedhee rabbiin nu himeetiin jira. Okay, baay'ee gaariidha. Kanaafuu kasan siin jedhe maaliifi waan rabbi irraa nutti himnetti Museen musliima jechuu hin dandeenyu jechaadha si galte. Muslima ta'uu isaas rabbiin nu hime. Rabbitu nu hime muslima ta'uu isaa. Kana himeetu arkaana imaanaa kennameef Museedhaaf arkaana kenname maaliif dubbachuu didee? Kan kennameef bar kitaaba isaa keessa jira karaa kiyya kan kennameef fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam yookaan Abrahaam muslima amantaan isaa islaama seerri kennameef jira yookaan immoo kitaabni kennameef jira. Ibrahim muslima. Islaamummaa irraas jira. La. Islaamummaa irra yeroo nagaafate. Ibrahim muslima miti. Har'a evidensi agarsiisa akka inni muslima hin taane. Muslima miti. Yeroo takka. Ila yeroo nagaafatte islaamummaa irra nagaafachaa jirta waan ta'eef akka kiristaanaatti akkas miti jedhi malee akka muslimaatti nan mormini ragaa sii kenna yoo nagaafatte rakkoo qabu ragaa. Lakki hadiisuma irraan sii fidan hadiisarraa. Hadiisa saayitaa irraati. Amantaan Ibrahim akka inni muslima hin taane hadiisuma keessan irraan sii fidan. Kanaaf konfidensiidhaan Ibrahim muslima jedhee fedesii agarsiisu. Sawwaliin la obsi. Anillee ragaa sii dhiyeessaa anillee ragaa ni dhiyeeffatta naa obsi intu mura. Rabbiin Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam bismillah sadaffaa lakkoofsa 67 irratti akkasumallee bismillah lammaffaa lakkoofsa 29 irraa aga 31tti yoo dubbiste Ibrahim akka muslima ta'e nu hime. Garuu arkaanni islaamaa bara Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam isa kana jedhee rabbiin nu himne. Fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti siif kaasu Museen, Zakkaariyaas, Maariyaam akka sagadan rabbiin nu hime in sagaduu jedhe sagadaa jedheen mana keessanillee qiblaa godhadhaa jedhee rabbiin akka isaan barsiise Quraana keessatti nu hime garuu akkaataa salaata isaanii nuuf hin himne waqtii agana salaatu jedhee Quraana keessatti nu hin himne rakaa agana salaatu jedhee nu himne salaata keessatti akkana jedhanii salaatu jedhee nu himne garuu akka isaan salaata nu hime alaa kulli haaliin seeraaf barsiisni biyyoota hundaafuu seeraaf barsiisa rabbiin kenneefii jira akkuma reefu siin jedhe mee bakka kana qofa si agarsiifadhee achi booda waan haasa'uu barbaanne itti fufna waan reefu siin jedhe jechuudha. بسم الله شنفا
إسن اللي نوجه بافد يا جماعة لكوبسا أفرتمي سجل جبادة إيشي إيشي أيوة أفرتمي سديتي فما أكنا جدا نتي كتاب الرا وان إسا دراتي في أقوم سافي إسا إرتس تكساته قرآن أجركيت تبوفني الرأي قرآن يكون كتاب الرا كان أقوم سوفي أكس ملء تكسا جتون إسان الرت مرتي كان قدو جتون وان ربين بوسين جدو إساني تمرتس أقا وان ست رفع الرا دبون فدلبو إساني إنوردفين هندمافو سيرا شريعة في كرائفة إساس في نجر راجل هند ساني تيفو اوكي ايغناو ربي ندو فدي امته تكو اسن تاسس غارو وان سنيف كن كيستي اسن قرماتوف ادا اسن باس هوجي غاري كيستي ولدرغما هند تاتني ديبين كيسن رب غرا ربيت وان اسن اسا كيستي ولاباتورتن اسنتي هما جدا يا ابسبتا بلنا ولله يا ارغمچا قرآن dhugaan mamiin isa keessa hin jirre gara keetti buufnee jira. Rabbiin biraa ta'uu isaa keessatti shakkiin hin jiru. Kitaabota isaan dura turan dhugoomsaa fi tiksaadha. Wanti quraanaa wal gale dhugaadha. Wanti isa faallesse immoo kijiba. Waan Rabbiin isa keessatti gara keetti buuseen jidduu namootaa murteessi. Dhugaa isa Rabbiin sirratti buuse dhiiftee fedha ishee isaan qaban hin hordofin ummata hundaafu shari'aa irra ahkaama ittiin hojjetanuu fi karaa sirrii irraa jira. Kanaaf hunda namaatiifu yookaan immoo hunda nabiyyootaatiifu nabiyyoota gaafa ergu Rabbiin hunda isaaniitiifu seeraa fi shari'aa akkaataa ittiin bulmaata isaaniif kenneera jechuudha. Garuu isa kana jedhee kan hunda isaanii nuuf hin himne. Maaliif jennaan nun barbaachisulleedha. Maaliif jennaan nuti kan ittiin jiraannu isa kana waan ta'eef. Good baay'ee gaariidha. Ibsa mata kennite irratti waa'ee Muusaa gaafa itti kennamu Tawraatii seerri itti kenname kun maal akka ta'e harkaanni kan Muusaatti kenname kun quraanni lafan keenya jechaadha miti ifa godhee lafan keenya. waan itti kenname Rabbi subhanahu wa ta'ala kitaaba Tawraatiin akka kenneef illee nuu himeetiin jira dabalataan immoo waan hunda nuuf hime waan muraasa nuu himeetiin jira waan hunda nuuf hime. Kanaafuu akka kan Muhammaditti kenname harkaana islaamummaa kana hojiirra oolchaa jedhee isa shanan kana itti kenname. Kan Muusaatti kenname Rabbiin dubbannee jechaadha. Iccitii godhee lafa kaa'eera achirratti. Akkasiini? Kan Muusaa qofaa miti. Kan nabiyyoonni hedduutu jiran. Kan hunda isaaniiyyuu Rabbiin nuuf hin himne hunda jechuudha. Waan isa harkaana yookaan immoo akkaataa ittiin bulmaata isaanii guutuu nuuf hin himne. Sababni isaa maaliif jennaan nun barbaachisu waan ta'eef. Nuti seera ittiin bulmaata guutuu quraana guutuu qabna waan ta'eef Rabbiin nuuf hin himne. Maaliif otoo nu barbaachisa ta'e Rabbiin nuuf himaa jechuudha. Okay, kanaaf akkas kan Muhammad irratti yaa seeronni jiran shananii lafa taa'eera achirraa gaaffiin qabu ifa waan ta'eef ani mee kan Muusaa keessatti kan kenname sana keessatti waa'ee Tawraat sana kenname keessatti ustaazii gaafadhu amma ustaaziin dhufaniiru isaan gaafadhu. Okay, anis ba'uufanii rakkina qabu. Already biiroodhaa ba'uufanii isaan siifatu muraan rakkina qabu. Anis ba'uufanii yaada gaariidha kan ka'aa ture. Conclusionii dubbadheetan deemuu barbaada maaliif sabriidhaan haasa'aa turre waan ta'eef. Isaan si eeyyaman isaanitti dubbadhu yoo isaan si eeyyaman conclude goota. Okay. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام جرتو. الحمد لله كجاري. بقى زرتني هي. ما تمرتني جرتني تمريفي وما ركم قبو. Already tumurreerra gaaffiin tumurreetiin jirra yaada tumuraa waliin qabaattan wajji tumuraa ustaaz an geeffanneera niif ni wajji. Yoo ana wajji waan naasoo jiraate malee tumurtanii jirtan natti fakkaata. Innilleen qajeeletumaan gaafatee qajeeletumaan dhageeffatelleedha. Har'a ammaa obsa qaba har'a karaanii waan isaan beeku malee bishaan uummanni dhugee dhufe hin beeku malee har'a maashaallah tabaarakallah maashaallah. Akkasii rakkina qabu actually yeroo gaarii ture kan ta'uu qabu kanadha maaliif by the way waa tokko dubbadhee tan ba'uu barbaada hundumtuu yaa'u yaada qabu haasa'uu mirga isaati ilaalchi kan dhuunfaa ta'e amantiin kan dhuunfaati tasgabbiin yookaan immoo naamusni barbaachisa kana jechuun barbaada anis biiroodhaa ba'uufanii
yeroo gaarii waliin dabarsine galatoomaa jechuun barbaada. Ayye akkasi waan bira waan dubbadhu. Galatoomi. Ijoollee biraa dabarsina. Asillee guyyaa